Waaqayyoon gooftaa keenya guddisnee galateeffannaa. Waaqayyoo gargaarsa nuuf godheera waan ta'eef kallattiidhumaan gara qayyabannaa keenyaatti walii wajjin dabarra. Saatii balleessinu hin qabnu waan ta'eef Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 7 kaasee hanga 13tti kan jiru nan isiniif dubbisa. Sana booddee akkuma iskiriinii irra jiru iskiriinii marraatii isiniif hin dubbisan afaan dubbisaa deemtu. Sana booddee qayyabannaa keenya itti fufnaa jechuudha. Akka kennaa ayyaana Waaqayyootti ani wangeela kanaaf hojjetaa ta'eera jedha Phaawulos. Kunis gochaa humna isaatiitiin. Ani warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaa irra nan xinnaadha. Haa ta'uyyuu malee badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin danda'amne saba Waaqayyoo warra hin ta'initti misraachuu akka lallabuuf ayyaanni kun anaaf kennameera. Kanaanis akeeki dhokataan kun maal akka ta'e namoota hundumaaf ibsuun anaaf kennameera. Akeeki dhokataan kun bara durii jalqabee yaada Waaqayyoo yaada isa hundumaa uumee keessa dhokfamee ture. Ogummaan Waaqayyoo inni dachaa baay'ee qabu bara si'anaa karaa waldaa kiristaanaa warra bantii Waaqaa keessaa gooftummaa qabanii fi warra aboo qabu jedhamanitti iyyuu akka beeksifamuuf kun ta'e. Waaqayyo akka bara durii karaa Kiristoos Yesuus gooftaa keenyaa yaadee qopheessetti akeekasaa fiixaan baaseera. Nuyi Kiristoositti amanuudhaan karaa isaa amanannee dhiyaachuudhaaf ija jabina qabna. Egaa rakkinni koo isiniif ulfina waan ta'eef isa ani isiniif rakkachaa jiruuf akka abdii hin kutanneef isinan kadhadha jedha. Waaqayyoon keenya guddisnee galateeffanna waa'ee dubbii kanaaf. Sababni isaa dubbiin kun dhoksaa baay'eedha kan inni of keessaa qabu jechuudha. Kaleessa waa'ee Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee kan jiru. Lakkoofsa 1 kaasee hanga lakkoofsa 6tti kan jiru yeroo walii wajjin ilaallu akkamittiin Phaawulos ergama kana akka inni fudhate walii wajjin ilaallee turre. Keessumaa lakkoofsa 1 fi 2 irratti yeroo ilaalle boqonnaa kana lakkoofsa 1 fi 2 irratti yeroo ilaalle Phaawulos hojjetaa warra saba Waaqayyoo hin ta'initti ergame akka inni ta'e. Warra saba Waaqayyoo hin ta'in warra Yihuudoota hin ta'initti kan ergame akka ta'e. Sababii kanaaf immoo mana hidhaa keessa akka ture walii wajjin ilaallee ture. Sababii Kiristoosiif jedhe sababii ergama isatti kenname dhimmee hojjeteef jedhe mana hidhaa keessa akka inni ture. Keessumaa yaada keessan keessaatii gonkumayyuu kan badu hin qabne isa Phaawulos boqonnaa 6 Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 20 irratti dubbate sana. Manuma hidhaa keessayyuu taa'ee akkanaaf kadhattan jedheeti dhaamsa dabarfata Phaawulos. Mana hidhaa keessa taa'eetu dhaamsa dabarfata. Akka isaaf kadhataniif. Mana hidhaa keessa akka ba'uuf miti. Haala rakkisaa keessa akka ba'uuf miti kan inni kadhannaa naaf godhaa jechaa ture. Manuma hidhaa sana keessatti wangeela Kiristoos akka lallabuuf karaan akkanaaf banamuuf naa kadhadhaadha kan inni jechaa ture. Kanaafuu Phaawulos warra bakkee keessatti lallabu qofa osoo hin taane mana hidhaa keessatti sanuu boqonnaa 6 kana lakkoofsa 20 yeroo dubbistan wanti hedduu nama ajaa'ibu lafan finyoo sibiilaatiin hidhamee jiruttillee akka lallabudha kan inni jechaa ture jechuudha. Finyoo sibiilaatiin hidhaa warra Roomaa seenaa isaa yoo qorattan hedduu nama suukkanneessa. Hidhaa akkasii keessallee finyoo sibiilaatiin iddoo hidhamee jiruttillee wangeela akka lallabuuf naaf kadhadhaadha kan inni jechaa ture. Naaf kadhadhaadha kan inni jechaa ture. Sababni isaa boqonnaa 3 kana lakkoofsa 2 irratti waa'ee hojii ayyaana Waaqayyoo adeemsisuu isiniif jedhee anatti kennamee dhageessanitu jechaa ture. Kana jechuun Phaawulos hojiin kun Waaqayyo biraa natti kennameedha kan inni jechaa jiru. Waaqayyo biraa natti kenname. Hojiin kun hojii namni ofuma isaatii itti yaadee karoorsee yookiin Phaawulos ofuma isaatii itti yaadee karoorsee kan hojjechaa jiru miti. Waaqayyootu itti kenne. Kanadha kan inni mirkaneessaa ture jechuudha. Waaqayyootu natti kenneedha Phaawulos kan inni jedhe. Sana booddee Phaawulos dhoksaa gadi fagoo barootaaf kan otoo hin hubatamiin ture. Saba Waaqayyoo warra hin ta'initti himuu akka barbaadu waa'ee wangeelaa Waaqayyoo waa'ee ergaa misiraachoo saba Waaqayyoo warra hin ta'initti akka barsiisuuf jiru
sana sirriitti nutti himee ture waa'ee sana ilaallee turre jechuudha. Qabxiiwwan 5 fudhannee ilaalle akkasiin dagattan hin barbaadu. Qabxiiwwan 5 nuti kaleessa ilaalle jechuudha. Lakkoofsa 1 hanga 6 yeroo hubannu. Phaawulos amantoota qabxiin tokkoffaan nuti ilaalle Phaawulos amantoota waldaa Efesoon warra ormoota turaniif ergaa sana akka inni barreesse wajjin ilaalle. Qabxiin jalqaba nuti wajjin ilaalle. Phaawulos kan inni barreesse eenyuufi warra ormootaaf jechuudha. Qabxiin inni lammaffaan nuti wajjin ilaalle. Phaawulos hojiin kun natti kenname waaqayyotu hojii ayyaanaa kana hojii ayyaana waaqayyoo adeemsisuu kana waaqayyotu natti kenne jedheeti dubbachaa ture. Kanaafiyyuu kun hojii Phaawulos ofii isaatiin karoorsee itti yaadee qopheesse osoo hin taane waaqayyotu itti kenne jechuudha. Keessumaayyuu immoo ergamni Phaawulos itti kenname sun eenyutti akka inni lallabuufidha. Saba waaqayyoo warra hin taa'initti akka inni lallabuuf jechuudha. Qabxiin tokkoffaan saba waaqayyoo ormoota warra ta'an amantoota waldaa Efesoon warra ormoota turaniif barreesse. Ormoota warra turaniif qabxiin tokkoffaan. Lammaffaan immoo hojii ayyaana waaqayyoo adeemsisuu Phaawulosiif kennaa kennamedha. Sanuu warra ormootatti akka inni lallabuuf jechuudha. Warra saba waaqayyoo hin ta'initti. Kan ammoo nuti hojii ergamootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 15 irrallee baasnee ilaallee turre. Hojii ergamootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 15 irra yeroo karaa Damaasqoo irratti gooftaan keenya Yesuus itti mul'ate maaliif na ari'atta jedhee akka inni gara ergama kanaatti seenuuf gaafa isatti mul'ate Anaaniyaas nama jedhamuun gara isaatti yeroo erge gooftaan keenya Yesuus Anaaniyaas namichi kun ikkoo nama waldaa kee ari'achaa turedha, nama bartoota mana hidhaatti guuraa turedha jennaan no anatu filate jedhee gooftaan keenya Yesuus. Inni mootota duratti, ormoota duratti, akkasuma immoo Yihudoota duratti iyyuu deemeetu naaf dhugaa bahuuf jedha jedheeti aarsaa Phaawulos wangeela kanaaf kaffaluuf jedhu itti hime jechuudha. Kanaafiyyuu qabxii lammaffaan nuti ilaalle Phaawulos ormootatti akka lallabuuf hojii ayyaana waaqayyoo adeemsisuu kun kennaa isaaf kenname akka ta'e ibsaa ture jechuudha. Qabxiin sadaffaan nuti ilaalle Phaawulos dhoksaa mul'ataan arge qabaa jechaa ture. Lakkoofsa 3 irratti jechuudha. Dhoksaa mul'ataan arge. Dhoksaa kana qayyabannaatiin qorannaa garaagaraatiin osoo hin taane mul'ataaniin argeedha kan inni jedhe. Kanaafiyyuu waa'ee dhoksaan kun immoo dhoksaa waa'ee Kiristoosidha jechuudha. Waa'ee Kiristoos. Qabxiin arfaffaan kanaafiyyuu asii keessatti kan nuti walii wajjin ilaalle Phaawulos nama wangeela bu'uuresse miti. Ergaa wangeelaa kana isatu bu'uuresse osoo hin taane itti kenname inni kennaa kana ni fudhate jechuudha. Isinii galee waan kanadha kan nuti wajjin ilaalle. So qabxiin arfaffaan nuti wajjin ilaalle Phaawulos nama mul'ataa addaa argate. Qofaasaa nama mul'ata kana argate miti Phaawulos. Ergamoonnii fi raajonni mul'ata kana argatanii jiru. Phaawulos ana qofa miti jedhe. Ana qofa miti ergamoonnii fi akkasuma immoo raajonni waa'ee kanaa dubbataniiru jedhe. Indoom ergamoota keessaa waa'ee Phexros ilaallee turre. Phexros saba waaqayyoo warra hin ta'initti ergamuu deemee isaanii wajjiniin ergaa wangeelaa isaanitti lallabuu akka qabu keessumaa hojii ergamootaa boqonnaa 10 yeroo ilaalle mana Qerneeliyoos akka deemuuf waaqayyo mul'ata itti argisiisee ture. Bineensa gosa garagaraa kana nyaadhu jedheet itti mul'ise. Lakkii ani kanaan dura nyaadheen beeku jennaan no nyaadhu kan waaqayyo qulqulleesse ati immoo hin xureessin jedhamee ture jechuudha. Sun hiikkaansaa maal ture booddee keessa wangeelli kun saba Yihudoota qofa osoo hin taane ormootatti bahuu akka qabu. Keessumaa ergamni inni itti ergamaa jiru immoo ormootatti waan ta'eef mana Qerneeliyoos deemee wangeela lallabuu akka qabu kan itti kennameedha jechuudha isinii galee. Kanaafiyyuu Phaawulos ana qofa osoo hin taane ergaan kun ergamootaa fi raajotatti illee kan kennameedha jedheera jechuudha. Qabxii shanaffaan nuti wajjin ilaalle dhoksaan Phaawulos lallabu kun
namoonni ormoota turan waan sadii lakkoofsa 5 irratti argina. Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti jechuudha. Dhoksaan kun warri saba Waaqayyoo hin ta'in waan Yihudoonni argatan akka argatan. Akkuma Yihudoota isaanis Yihudoota wajjiniin ormoonni kun kutaa qaama tokkichaa akka ta'an, kutaa qaama Kiristoos akka isaan ta'an. Warri ormoonni kun hirmaattota abdii wanta karaa Yesuusiin argamuu akka ta'an waan kanadha kan nuti ilaalle jechuudha isinii galee. Waan kana arginu. Kanaafiyyuu xumura irratti waan hin jedhine yaadadha. Waldaan kakuu haaraa wanti adda ishee godhu keessaa tokko qaama tokkicha kan ta'an Yihudoota, Ormoota, Garba, Birmaduu, Dhiira, Durba otoo hin jedhin qaama tokko kan ta'an nama hunduma of keessatti hirmaachuu isheetii kan jedhudha jechuudha. Maaliifi kakuun inni duraa Israa'elitti kenname qaamni Israa'eliif qofa akka fayyaduuf osoo hin taane karaa isaanii addunyaan akka eebbifamuufi garuu qaama kakuu kanatti hirmaachuudhaaf wantoonni seeronni daangessan jiru ture. Ormoonni akka kutaa qaama kana akka hin taane wantoonni daangessan jiru ture. Kanaafiyyuu boqonnaa 2 yeroo laalle lakkoofsa 14 kaasne yeroo laalle diinummaa isa ture Yesuus nagaan keenya Yesuus diinummaa isa ture gargar tarsaasuudhaan gidduutii baasuudhaan qaama tokkicha gochuu isaatiin isaan kun tokko akka isaan ta'an. Kanaafiyyuu waldaan kakuu haaraa wanti adda ishee godhu kan akka ta'e wajjin ilaalle ture jechuudha. Egalee isa kana hin dagatina. So inni har'aa lakkoofsa 7 irraa kaasee lakkoofsuma 7 irratti paaster nagaa baga nagaa dhuftan isiniin jechuun jaaladha. Utuu nagaa isin gaafatiin calliseetti fufuu hin dandeenye. Nagaan hunduma keessaniif haa ta'u galatoomii tolasa eebbifamee tureen dhufee dhiifama. Okay, rakkoon tokko hin jiru paaster baga nagaa dhuftan. Okay. Warri booddee dhuftan hundi keessaniyyuu baga nagaa dhuftan Beetii, Mirat, baga nagaa dhuftanii obboleettii koo Ribqaa baga nagaa dhufteetillee jechuudha. Qayyabannaa keenya itti fufna. Gidduutiin nagaa otoo isin hin gaafatin itti fufuu waan itti toluu dideefi. So lakkoofsa 7 irratti kan nuti arginu ammas irra deebi'eetu Phaawulos waa'ee maalii nutti himaa jira? Waa'ee kennaa isatti kennameeti kan inni nutti himaa jiru jechuudha. Lakkoofsa 7 irratti maal jedhee? Akka kennaa ayyaana Waaqayyootti ani wangeela kanaaf hojjetaa ta'eera. Kunis gochaa humna isaatiitii jedhe. Kanaafiyyuu Phaawulos maal nutti himaa jira? Ammas irra deebi'eetu kennaa jechaa jira. Kennaa ayyaana Waaqayyoo anatti kennameera jechaa jira jechuudha. Akkuma boqonnaa 3 lakkoofsa 1 fi 2 irratti kaleessa ilaalle jechuudha. Kennaa ayyaana Waaqayyootu natti kennameera kan inni. Kennaa ayyaana Waaqayyootu natti kenname. Kana jechuun ani waan ofii koo kalaqe, waan ofii koo qorannaa ofii kootiin bira ga'e lallabaa jira mitiidha. Yookiin immoo kaka'umsa dhuunfaa kootiin, beekumsa dhuunfaa kootiin adeemaa jira mitiidha. Kun kennaa ayyaana Waaqayyootiidha. Ergaasaa Efesoon kana boqonnaa 4 itti dhufnee ilaalla. Lakkoofsa 7 irratti tokkoon keenya akka safara kennaa Kiristoositti ayyaana arganneerra jedha. Akka safara kennaa Kiristoositti. Namni hunduu Kiristoositti gaafa amanu kennaan ayyaana Waaqayyoo isaaf hin kennama jechuudha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Namni hundumtuu gaafa Kiristoositti amanu hojiifi kan inni amanu. Hojii inni hojjetu jira jechuudha. Waaqayyoo nama yeroo waamu akkasumatti zabazzafamee akka inni taa'uuf hin waamu. Sababni isaa taa'umsi yoomiyyuu bututa fida malee, dadhabbii fida malee, taa'umsi yoomiyyuu jabina fidu hin qabu. Namni gaafa gara mootummaa Waaqayyootti yeroo waamamu gahee dhuunfaasaa kan hojii dhuunfaasaa kan inni hojjetu jira jechuudha. Maaliif gaheen kan inni itti kennamuuf hojii bakki nuti itti waamamne kun bakka akka garbootaatti hojjennu osoo hin taane akka kan dhuunfaa keenyaatti bakka nuti hojjennu dabara. Nuti maatii dabara. Kanaafiyyuu hojiin kun hojii keenyadha jechuudha. Sini galee mootummaa Waaqayyootti yeroo waamamnu ilmaan Waaqayyoo yeroo taanu hojii hojjennu qabna gahee nutti kennameetu qabna jechuudha. Sini galee
Kanaafiyyuu tokkoon keenya akka safara kennaa Kiristoositti ayyaana arganneerra kan jedhu. Kanaafiyyuu Phaawulos iddoo kanatti lakkoofsa 7 irratti kan inni jechaa jiru akka gochaa humna isaatiitti kennaa ayyaana Waaqayyootu natti kennamee jira jechaa jira. Garuu wanti nama ajaa'ibu lakkoofsa itti aanudha yaa obboloota. Lakkoofsa 8 ani yeroo bal'aa kanan dabarsuu barbaadu lakkoofsa 8 irratti. Akkasii sirriitti hubattan illee kan hin barbaadu lakkoofsa 8. Maal jechaa jira Phaawulos lakkoofsa 8 irratti? Ani jedhe warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaarra nan xinnaadha jedhe. Phaawulos ani warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaarra nan xinnaadha. Haa ta'uyyuu malee badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin danda'amne saba Waaqayyoo warra hin ta'initti misiraachuu akka lallabuuf ayyaanni kun anaaf kennameera jedha. Anaaf kennameera ayyaanni kun. Wanti ani baadhu ergaan ani amma dabarsaa jiru jedhe Phaawulos. Ergaan dabarsaa jiru badhaadhummaa Kiristoos isa safara sammuu namaa bira darbuu isa kanadha kanan Oromootatti dabarsuuf jedhu kan inni jedhu. Sini galee badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin danda'amne waan kana boqonnaa 3 kana lakkoofsa 19 irratti yeroo ilaaltan immoo jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbu jedha. Boqonnaa 3 kana lakkoofsa 19 irra deemtan jechuudha. Safara beekumsa namaa bira kan darbu kan jedhu kana jechuudha. Garuu Phaawulos ani jedhe namni badhaadhummaa kan namni bira ga'uu hin dandeenye kanan namaaf kennu kanan lallabu kuni nama xinnaadhaadha kan inni jedhe. Sanuuyyuu warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumarra nan xinnaadha jedhe. Phaawulos namni ani nama hundumarra xinnaadha jedhe kun maaliif kan inni akkas jedhe? Maaliif kan Phaawulos akkas jedhe laata? As keessatti qofa miti Phaawulos ergaasaa iddoo kara biraatti yoo laalle Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 yoo laaltan Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 yoo laaltan Phaawulos maal jedhe? Ani Phaawulos namoota biraa yookiis karaa nama tokkoo utuu hin ta'in Yesuus Kiristoosin Waaqayyo Abbaa isa Kiristoosin du'aa kaaseen ergamee jedha. Kana jechuun Phaawulos nama akkasumaanii osoo hin taane ergamni isaa Waaqayyo biraatiidha jechuudha. Waaqayyo biraa ergama fudhatee nama deemaa jirudha jechuudha. Nama akkasumaanii miti Phaawulos. Garuu maal jechaa jira? Kana jechuun isuma Phexrosin kottuu ani nama kan walitti qabduun si taasisa jedhetu eenyuunis ergaa jira jechuudha. Phaawulosiinis ergaa jira. Isuma Isaayyaasiin deemii ergaan si ergadhuun qaba jedhetu eenyuunis ergaa jira jechuudha. Phaawulosiinis ergaa jira. So kanaafiyyuu maddi ergama Phaawulos kan warra kaan irraatiin garaagarummaa tokkollee hin qabu. Waaqayyootu na ergaa jira jechaa jira. Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 yoo ilaallu. Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 yoo ilaallu. Kan ammoo kaleessa laalleerra hojii ergamoota boqonnaa 10 keessatti akkamitti argine Phaawulos karaa Damaasqoo irratti Yesuus gaafa itti dhufe ergama inni qabatee addunyaatti bahuu qabu itti kenneeti. Phaawulos irraa sholloqqee ija isaa jaamsee ture irraa baaseeti ergama haaraatti kenneeti gadhiise waan ta'eef ergamni Phaawulos Waaqayyo biraati jechuudha. Garuu Qorontoos duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 19 yoo dubbiste lakkoofsa 9 dhiifama. Namoonni heertuu kana yeroo koomentii irratti barreessaa warri koomentii irra jirtan yoo heertuu an dubbadhu jechuudha namoota barreeffachuu barbaadaniif tarii yoo nan ariifadhe ta'e illee. Qorontoos duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 9 irratti Phaawulos ani xinnaadha jedhe irra deebi'eetu. Ani xinnaadha jedhe Phaawulos. Lakkoofsa 9 nan dubbise. Anoo ergamoota hundumaarra xinnaadha jedhe. Waldaa Waaqayyoo waan an ari'adheefis ergamaa jedhamee waamamuudhaaf nama ta'u miti jedhe. Argitanii ammas waan inni jedhu warra Qorontosiinis warra Efesoon bichaa miti bara.
warra Qorontositiinis maal jechaa jira? Ani ergamoota hundumaarra xinnaadha kan jedhu. Indaa'umani waldaa Waaqayyoo ari'achaan ture waan ta'eef ani ergamaa jedhamee waamamuuf iyyuu nama ta'u miti jedhe. Baay'ee nama ajaa'iba. Intentionii yookiin immoo yaada Phaawulos qabu kan akkasiin itti yaaddan hin barbaada. Xumura irratti nuti akkamitti yaadna waa'ee ofii keenyaa kan jedhu itti deebina waan ta'eef jechuudha. Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsuma 8 kanarrattis akkasiin argaa jirtan ani warra Waaqayyoof qulqullaan hundumarra nan xinnaadha jedhe. Hundumarra nan xinnaadha kan jedhu jechuudha. Wanti nama ajaa'ibu garuu Timootiyuus isa dura boqonnaa 1 lakkoofsa 15 Timootiyuusiif yeroo barreessu immoo even cubbamoota hundumaarrayyuu caalaatti cubbamaan anadha jedha. Mee heertuu kana isin dubbisa. Timootiyuus isa dura boqonnaa 1 lakkoofsa 15 irra jechuudha. Akkuma ati beektu jedha. Timootiyuus irraa boqonnaa 1 lakkoofsa 15 dubbiin Kiristoos Yesuus cubbamoota fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe jedhu amanamaadha jedha. Guutummaatti fudhatamuunis hin ta'aaf jedha. Warra cubbamootatti lakkaa'aman sana keessaa immoo ani isa duraati jedha. Argitanii? Ani warra kam keessaa isa duraati? Warra cubbamootatti lakkaa'aman sana keessaa immoo ani isa duraati. Phaawulos maal jechaa jira? Ani cubbamaa keessaa isa guddaadha. Cubbamaa isa xumuraa jechuudha. Ani cubbamaa isa xumuraati jedhe Phaawulos. Baay'ee nama ajaa'iba. Innumti Galaatiyaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti akka argine ani nama biraa osoo hin taane Waaqayyo biraatiin ergama fudhadhee deemaa jira namni jedhe sun. Qorontos isa duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti immoo ani akkuma fakkeenya Yesuus fudhadhe isinis fakkeenya koo fudhadhaa inni jedhe sun. Iddoo kan biraatti immoo ani dorgommee koo hunduma xumureera kanaan booddee gonfoo warra qajeelotaaf qophaa'e qofatu bira ga'u qofatu na hafee namni jedhe Phaawulos. Amma garuu maal jechaa jira? Timootiyuus isa duraa kana boqonnaa 1 lakkoofsa 15 irratti Kiristoos cubbamoota furuudhaaf fayyisuudhaaf dhufe kan jedhu dubbii amanamaa fi dubbii guutummaatti fudhatamuuf irra jirudha jedheebtu cubbamoota sana keessaa inni duraa hin hangafni anadha jedhe. Yaadadhaa ani kanan jechaa jiru Efesoon boqonnaa 3 kana lakkoofsa 8 irratti ani warra Waaqayyoof qulqullaan hundumarra nan xinnaadha kan jedhu. Asirratti abboloota gaafa nuti gara Waaqayyootti dhiyaachaa deemnu gaafa nuti guutummaatti Waaqayyoon baraa deemnu kan nutti mul'achaa deemu hir'uu ta'uu keenya, cubbamaa ta'uu keenya, nama ayyaanni barbaachisu ta'uu keenya, nama araarri barbaachisu ta'uu keenyatu nutti mul'achuu jalqaba. Gaafa Waaqayyoorraa fagaachaa deemnu nama mudaa hin qabne nama guutuu ta'uu keenyatu nutti mul'achaa deema. Gaafa namoota laallu, gaafa obbolootaaf biratti laallu, indee ani koo isaan kanarra nan wayya jechuu jalqabna jechuudha. Akkuma Fariisichaa fi namicha qaraxa fuudhu Yesuus waa'ee isaanii fakkeenya fudhatee mana sagadaa keessatti lamman isaanii dhaqanii kadhata isaanii yeroo dhiyeeffatan inni qaraxa fuudhu sun maaloo yaa Waaqayyo na maarii jedhee laphee isaa rukutachaa yeroo kadhatu inni Fariisichi immoo yaa Waaqayyo akka namicha kanaa waan nan godhiniif ani sin galateeffadha akka jedhe jechuudha. Eenyuun laalaa jira namichi Fariisichi kun nama isa bukkee jiru laalaa jira jechuudha. Sababii nama isa cina jiru laalaa jiruuf namicha irratti fooyyee akka qabu guutuu akka ta'e
wanti isa irratti kan jirre isatti mul'ate jechuudha. Garuu gara Waaqayyoo yoo ilaaleeti maaltu isatti mul'ata ture? Hir'ina isaatu isatti mul'ata, dadhabbii isaatu isatti mul'ata ture jechuudha. Isinitti akkamitti isinitti mul'ata? Yeroo tokko tarii seexanni of tuulummaa isin keessa ni bulchaa laata? Ani nama fooyyee qabudha. Namoota warra na bira jiran kanarra xiqqoo ishee fooyyeen qaba bakka. Isaan cubbamootadha. Ani immoo xiqqoo ishee qulqullummaan qaba. Waan jedhu isinitti dhagahama taanaan iddoon mallee jirtu waan ta'eef, haala hin malle keessa jirtu waan ta'eef, dafaatii gara Waaqayyoo ilaalaa. Dafaatii gara Waaqayyoo ilaalaa isaatii wanta akkasii isinitti dhagahame. Hafuurri sun hafuura gaarii miti waan ta'eef. Namni tokko ofii keessan wal bira qabdaniitu isheerra ana wayya, isarra ana wayya wanti jedhu isinitti dhagahama taanaan rakkoo guddaa keessa jirtu jechuudha. Sababni isaa Waaqayyo irraa fagaachaa jirtu. Kan nuti ofii keenya bira qabnee ilaaluu qabnu eenyuuni? Kiristoosiin malee nama kan biraayyuu miti. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 3 akkasiin ilaaltan hin barbaadu. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 2 ifama. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 2. Yesuus Kiristoos isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasutti ija keenya buqqifannu jedha. Kan nuti ilaaluu qabnu eenyuuni? Kiristoosiin. Ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 6. Namni ani isatti hin jiraadha jedhu karaa Yesuus irra adeemerra deemuun hin ta'aaf, Yesuusin hordofuun hin ta'a kan jedhu jechuudha. Akkasuma immoo Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 waanjoo koo baadhaa fudhaatii baadhaa anarraas baraa jedhe Kiristoos. Anarraa bara. Kaleessa waa'ee waanjoo paasteriin nutti himanii turan. Sangoonni 2 walii wajjin camadamaniiti hojii qonnaa kan isaan hojjetan waanjoo tokkicha keessatti jechuudha. Yesuus kan inni jechaa jiru waanjoo koo fuudhaatii baadhaatii anarraa baraa jechuun waanjoo koo fuudhaa baadhaatii anarraa baraa jechuun kan nuti amalli keenya, deddeebiin keenya, eenyummaa keenya kan nuti bira qabnee ilaaluu qabnu, of madaaluu qabnu Kiristoosiinidha jechuudha malee nama kan biraa tokko illee miti jechuudha. Phaawulos hanguma Kiristoosiin, jaalala Kiristoosiin hubachaa deeme nama gadii ta'uusaa, nama xumuraa, cubbamaa keessaa isa xumuraa ta'uusaa, warra hojii ayyaana Waaqayyoo hojjetan keessaa xinnaa fi isa xumuraa ta'uusaatu itti mul'ate jechuudha. Isa kanatu itti mul'ate. Kanaafiyyuu ani warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaarra nan xinnaadha jedhe. Mee waan kana ammallee akkasiin itti yaaddan nan barbaada. Isaayyaas boqonnaa 5 yoo ilaaltan, Isaayyaas boqonnaa 5, raajii Isaayyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 8 kaastanii hanga 24 yoo dubbistan, Isaayyaas namootaaf wayyoo otoo inni jedhuuti argitu. Eeyyeen isiniif wayyoo, warri akkas gootan isiniif wayyoo, warri sana gootan isiniif wayyoo, warri hojii akkasii hojjettan isiniif wayyoo otoo jedhuuti argitu. Garuu keessumaa fakkeenya tokko isiniif fudhe lakkoofsa 8 isinii dubbisa. Isin warra iddoo tokko illee utuu hin hambisin mana qabdan irratti mana, maasii qabdan irratti maasii dabalattanii kophaa keessan lafa fudhattanii teessaniif wayyoo jedha. Isiniif wayyoo kan jedhu. Lakkoofsa 18 irratti ani calliseen dubbisaa jira. Lakkoofsa 18 irratti warra funyoo sobaatiin yakka harkisaniif, warra hidhaa konkolaataatiin cubbuu goototaniif wayyoo jedha. Wayyoo isiniif jechaa jira. Boqonnaa 6 yoo achi ceetan garuu, Isaayyaas boqonnaa 6 yoo achi ceetan garuu, lakkoofsa 1 irraa kaastanii yoo ilaaltan, Isaayyaas ulfinni Waaqayyoo mana qulqullummaa guuteetu arge. Suraafeloonni, kirubeloonni,
waaqayyo gooftaa Yesuusitti marsanii waaqayyotti marsanii ulfina isaatiif qulqulluudha waaqayyo gooftaan maccaa guutummaan lafaas ulfina isaatiin guutuudha otoo jedhaniiti otoo isaaf galata galchaniiti arge. Gaafa ulfina waaqayyoo argu Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 5 irra yoo dubbistan garuu wayyookaa jedhe wayyookaa ani nama arrabni isaa xuraa'e namoota arrabni isaanii xuraa'e gidduus kanan jiraadhu waanan ta'eef ijji koos waaqayyoon mootii maccaa waan argeef nan bade jedhe. Kaleessa boqonnaa 5 keessatti isiniif wayyoo jechaa ture Isaayyaas gaafa caalmaatti ulfinni waaqayyoo mana qulqullummaa guutee suraafeloonni isatti naanna'anii qulqulluudha waaqayyo gooftaan maccaa laftis ulfina isaatiin guutuudha jedhanii yeroo isaan faarfatan yeroo argetti immoo wayyoo anaaf jechuu jalqabe jechuudha. Maal jechuufin as dhufe namni yeroo ulfina waaqayyoo argaa deemu namni yeroo guutuutti hariiroo waaqayyoo wajjiniin qabaachaa deemu wanti isatti mul'ataa deemu hir'ina isaati jechuudha. Cubbuu isaatu itti mul'achaa deema. Caalaatti cubbamaa ta'uu isaa hubachaa deema. Caalaatti ayyaanni waaqayyoo akka isa barbaachisu hubachaa deema namni jechuudha. Argitanii? Seenaa nama tokkos itti isinii dabaluun barbaada sirriitti. Seenaa Phexros Luqaas boqonnaa 5 irratti kan barreeffame. Yeroo isaan halkan guutuu qurxummii barbaadanii kiyyoo isaanii diriirsanii garuu xumurri isaa abdii kutannaa yeroo isaaniitti ta'e. Xumura irratti yeroo qurxummiin argamuu hin dandeenyetti gara barii keessa jechuudha. Yesuus gara markaba isaaniitti dhufeeti yaa ijoollee kiyyoo keessan darbadhaa galaana kanatti jedheen. Boqonnaa 5 kana lakkoofsa 5 yoo ilaaltan Phexros Yesuus faana falmii waan gaggeessu fakkaata. Yaa barsiisaa eda halkan guutuu baay'eetti dadhabne homaas hin qabne amma garuu ergaati dubbattee dubbii keetiif jedhee kiyyicha nan darbadha jedheen. Haasaa isaa keessa garuu kabajuma keef jedheen nan darbadha. Haa ta'u iyyuu malee yeroo qurxummiin argamuu danda'utti dhama'iinsa guddaa gochaa turre garuu maal hin taane hin milkoofne jedheen. Lakkoofsa 5 kun Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 5. Lakkoofsa 8 yoo deemtanii dubbistan garuu waan faallaa ta'e argitu. Lakkoofsa 8 irratti yoo dubbistan gaafa kiyyoo darbatu qurxummiin hamma gargaarsa isa barbaachisutti gaafa kiyyootti guuttu ammoo lakkoofsa 8 irratti akkas jedha. Simoon Phexros waan ta'e kana yommuu arge jilba Yesuusitti kufee yaa gooftaa sitti dhiyaachuun anaaf hin ta'u ani nama cubbamaadha jedhee jira. Ani nama cubbamaadha jedhee. Ani nama cubbamaadha sitti dhiyaachuun naaf hin ta'u kan jedhu jechuudha. Akkuma Isaayyaas wayyooka amma Phexros ulfina Yesuusin arge jechuudha. Duraan yaa gooftaa kabajuma keef jecha nan darbadha namni jedhe sun amma garuu maal jechaa jira? Wayyoo sitti siquun naaf hin ta'u ani nama cubbamaa kan jedhu jechuudha. Kanaaf Phaawulos ani warra waaqayyoof qulqullaan hundumaarra nan xinnaadha yeroo jedhu waa'ee maaliiti kan inni dubbachaa jiru? Barumsa qabaachuu dhabuusaa osoo hin taane yookiin ammoo Phaawulos hubannaatiin Phexros akkasuma immoo Yohaannisii fi kanneen biroo irraatiin gadi ta'uusaatiin osoo hin taane wangeela kana hojjechuu keessatti aarsaa muraasa kaffaluusaaf osoo hin taane ergaan inni qabatee jiru ergaa kan warreen kaan qabatan irraati waan xinnaatuuf osoo hin taane wanti Phaawulos ani warra waaqayyoof qulqullaan hundumaarra nan xinnaadha jedhee fi
Sababni isaa jaalala Kiristoosiin argee waan ta'eef, ulfina Waaqayyoo argee waan ta'eef, caalmaatti namni Waaqayyotti yeroo siqu hir'ina isaatu itti mul'ata waan ta'eef jechuudha. Isa kana sirriitti akka itti yaaddan nan barbaada. Malee Phaawulos yoo of jajuutu barbaachisa ta'e akka nama gowwaatti of hin jaja jedhee aarsaa kaffalaa ture yeroo inni dubbateeru jira. Fakkeenyaaf Qorontoo isa lammaffaa boqonnaa 11 yoo ilaaltan lakkoofsa 16 hanga 33 yoo dubbifattan Phaawulos yoo of jajuu ta'e akka nama gowwaatti dubbachuu yoo ta'e wanti ani nama kan biraarraatiin gadi ta'u karaan tokkollee hin jiru jedhee toonni falmatuutiin argitu. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 16 hanga 33 yoo dubbifattan jechuudha argitanii. So as keessatti maalidha kan nuti hubannu Phaawulos gad of deebisuu isaati kan nuti arginu jechuudha. Garuu iddoo kanatti wanti nuti hubachuu qabnutu jira. Wanti isin dagachuu hin qabnu. Hafuura qulqulluu biraatiin sababii eenyummaa Waaqayyoo hubattaniif akka qalbii jijjiirrattan kan sin godhu gaddeebi'ummaan keessan kan siniif ifu ayyaanni Waaqayyoo kan isin barbaachisu ta'uun kan siniif ifu taanaan inni kun gara qalbii jijjiirrannaatti isin geessa. Waaqayyo duratti siksik jettanii akkasin boossan maaloo na gargaari na biran darbiin akkasin jettan sin taasisa. Faallaa kanaa garuu yeroo itti ceephoon seexana biraatii namatti dhufu jira. Ati homaa gatii hin qabdu kan jedhu jechuudha. Ati homaafuu dhimma hin baastu kan jedhu jechuudha. Wanta akkasii irratti of eeggachuun baay'ee gaariidha. Wanti akkasii caalmaatti Waaqayyo irraatii cubbamaan akka fagaatu kan taasisuuf seexanni kiyyoo nama duratti diriirsuudha jechuudha. Yoo jilbeeffachuuf jettan fuula Waaqayyo duratti jilbeeffattanii araara kadhachuuf yeroo jettan hindee ati inni kaleessa hojii akkasii hojjette moo? Ati namni cubbamaan akkasii Waaqayyotti dubbachuuf jetta? Ati koo fuula Waaqaa dhiyaachuuf siif hin malu ilaalchi jedhu sinitti dhagahamee taanaan inni sun ilaalcha seexana biraatii sinitti dhufaa jiruudha jechuudha. Injifannoo irratti qabaachuu qabdu ilaalcha akkasii irratti. Hafuura akkasii irratti injifannoo qabaachuu qabdu. Yeroo gaddeebi'ummaan keessan sinitti dhagahamu sun gara qalbii jijjiirrannaatti sin geessa taanaan sun hafuura qulqulluu biraati. Ceephoo akkasiin of ceephaatan sin taasisa taanaan garuu sun hafuura hamaa biraati jechuudha. Sana ofirraa ifachuun baay'ee murteessaadha. Miikiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 8 yeroo akkasii yeroo keessa keessanitti ilaalchi akkasii isinitti dhufe taanaan Miikiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 8 sin affeera. Akkas jedhaa deebisaaf isa gara keessan waan akkasii fiduun jechuudha. Miikiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 8 ani kufeera garuu deebi'ee nan ka'a. Dukkana keessa nan jiraadha. Waaqayyo garuu ifa kooti. Yaa diinota koo egaa natti hin gammadina. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffamee haa ta'u. Kufeera garuu nan ka'a. Waaqayyo bar gaaffiin Waaqayyo anaaf siniin gaafatu maaliif kuftanii miti? Namni hin kufa. Qajeelaan si'a 7 kufeeti si'a 7 ka'a jedha macaafni qulqulluun. Namni qajeelaan si'a 7 kufeeti si'a 7 ka'a jedha. Gaaffiin guddaan iddoo kuftanitti maaliif haftaniidha? Gaaffii Waaqayyo si gaafatu. Wanti Waaqayyoon gaddisiisu namni erga kufeeti achiiti maaliif hin ka'uudha malee kufaatiin waanuma jiru. Kana jechuun kufaatii jajjabeessuu miti. Kufaatii jajjabeessuu miti. Ijoolleen Waaqayyoo yeroo hundumaa fiigicha isaanii fiigicha guutuu fiiguu qabu. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyo guutummaatti hidhachuu qabu. Dirree waraanaatti guutuu ta'anii dhiyaachuu qabu. Sanaan immoo akka nama karaa Kiristoos Yesuus akka nama gaafa hundumaa mo'ichaan duulaa galuutti isa nu godhuuf galanni haa ta'u jedhaniiti faarfannaa
galataa faarfannaa mo'ichaa akkasii faarfatu jechuudha. Isin galee wanti Waaqayyoon gaddisiisu Ermiyaas boqonnaa 8 lakkoofsa 4 kaasee kan jirudha. Ermiyaas boqonnaa 8 raajii Ermiyaas boqonnaa 8 lakkoofsa 4 irraa kaasee kan jirudha. Ammas Waaqayyoo jedha Ermiyaas boqonnaa 8 lakkoofsa 4. Ammas Waaqayyo namni yoo kufe hin ka'uure yoo karaarra cees dafee karaatti hin deebi'uure. Sabni Yerusaalem kun maaliif raawwatee dugdanatti gate? Maaliif karaa sobaatti jabaate? Maaliif deebi'uu dide? Argitanii gaaffii Waaqayyoo maal akka ta'e. Ani isaan caqasee argeera. Namni wanta hamaa waan hojjeteef gaddee ani maalan balleesse laata jedhee yaaduun jiru. Akkuma fardi gara lolaatti fiigu akkasuma hundumti isaanii karuma yaada isaanii irra hin fiigu jedha. Wanti Waaqayyoon gaddisiisu maa inni? Wanti Waaqayyoon gaddisiisu namni erga kufee ka'uu maaliif dideedha. Isin galee maaliif iddoo kana dhufaa jira? Adeemsa jireenyaa fuula keessanii keessatti dadhabaa ta'uun keessan isinitti dhagahama yoo ta'e, ayyaanni Waaqayyoo akkasiin barbaachisu, gargaarsa akkasiin barbaachisu isinitti dhagahama yoo ta'e, Waaqayyoof galata galchaa. Hafuurri qulqulluun gara qalbii jijjiirrannaatti akkasiin deebitan isin waamaa jira waan ta'eef, ayyaana Waaqayyootu isiniif baay'achaa jira waan ta'eef Waaqayyoof galata galchaa. Fuula Waaqayyoo duratti dhiyaadhaa. Amantii koo naaf guddisi jedha. Ayyaana naaf baay'isi jedha. Garuu yeroo itti kufaatii keessa akka jirtan, dadhabbii keessa akka jirtan qofatu isinitti dhagahama taanaan. Fuula Waaqayyootti dhiyaachuun akka isiniif hin malle, isin cubbamaa waa hundarra caalu taataniitu isinitti dhagahama taanaan yeroo akkasii kana hafuura hamaatu isin lolaa jira waan ta'eef ofirraa ifachuu danda'u qabdu, irratti mo'icha argachuu danda'u qabdu jechuudha. Isin galee karaa Kiristoos Yesuus ayyaana warra arganneedha nuti. Namni yoo kufe hin ka'uure jedha Waaqayyo. Ani kufeera garuu nan ka'a jettaniiti deebisuu qabdu jechuudha. Maqaa Waaqayyo keenyaa kan galateeffame haa ta'u. So Phaawulos wanti inni ani warra Waaqayyoof qulqullaan hundumaarra nan xinnaadha jedhee fi caalmaatti jaalalli Kiristoos waan isaaf galeef. Iddoo ergamni isaayyuu badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin dandahamne akka inni lallabuuf ayyaanatu isaaf kenname waan ta'eef. Kana jechuun nama hundumaatiif badhaadhummaa kana hiraa jechuudha. Nama hundumaatiif badhaadhummaa kana hiru. Saba Waaqayyoo warra hin taaneef badhaadhummaa kana nama hirudha jechuudha. Sana booddee lakkoofsi 9 kanaanis akeeki dhokataan kun maal akka ta'e namoota hundumaaf ibsuun anaaf kennameera. Akeeki dhokataan kun bara durii jalqabee yaada Waaqayyoo yaada isa hundumaa uume keessa dhokfamee ture jedha. Waa'ee kana kaleessa ilaalleera. Dhimmi wangeela bara baraa keessumaa waa'ee dhoksaa wanti dhoksaa Phaawulos jedhu, wanti Phaawulos iddoo kanatti dhoksaa jedhu dubbii wangeelaa ergaa misiraachoo gara ormootaatti bahuu qabudha jechuudha. Waa'ee isaati kan inni dubbatu. Isin galee waa'ee kaleessa akkuma ilaalle jechuudha. Boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti ilaallee turre kaleessa. Dhoksaan kunis warra saba Waaqayyoo hin ta'in wangeelatti amanuudhaan wanta Yihuudoonni argatan akka argatan, isaanii wajjin bu'aa dhagna tokko akka ta'an, abdii isa Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuus kenne keessaas akka hirmaatan gochuuf kan qophaa'e ture. Kanaafiyyuu dhoksaan kun baroota durii ture jedha. Lakkoofsi 10 ogummaan Waaqayyoo inni dachaa baay'ee qabu. Ogummaan Waaqayyoo
inni dachaa baay'ee qabu bara si'anaa karaa waldaa kiristaanaa warra battii waaqaa keessaa gooftummaa qabanii fi warra aboo qabu jedhamanitti akka beeksifamuuf kun ta'e jedha. Dhaggeeffadhaa. Amma iddoo kana irratti wanti nuti hubachuu qabnu jira. Ogummaa waaqayyoo inni dachaa baay'ee qabu jedha. Baay'ee gadda dubbadheera. Baay'ee jechuun maal jechuudha kan jedhu akkamitti hubattanii kan jechuudha. Fuula waaqayyoo duratti baay'ee wanti jedhu kuni wanta nuti lakkaa'uu hin dandeenye jechuudha malee nama baay'eedha yoo jenne nuti baay'ee kana kan itti fayyadamnu jechuudha. Nama baay'eedha jechuun lakkoofsa hin qabu jechuu miti. Nama baay'eedha jechuun lakkoofsa qaba garuu lakkoofsi isaa namni 15 iyyuu yeroo baay'ee jedhamu jira yookiin namni 6 iyyuu relatively wayiin wal bira qabdaniitu baay'ina himuu dandeessu jechuudha. Garuu waaqayyo biratti baay'eedha jennaan akkuma lakkoofsa 8 irratti arginu kana isa namni bira ga'uu hin dandeenye jedha waan ta'eef badhaadhummaa Kiristoos isa namni bira ga'uu hin dandeenye jedha waan ta'eef waan sammuu namaa gararraa ta'edha jechuudha wanti inni dubbachaa jiru. Garuu wanti sirriitti beekamuu qabu ogummaa waaqayyoo inni dachaa baay'ee qabu kuni bara kana keessa karaa waldaa waaqayyooti eenyutti lallabamaa akka beeksifamuufidha sanni jedhudha jechuudha. Eenyutti beeksifamuu qaba akka beeksifamuudha jedha warra bantii waaqaa keessaa gooftummaa qabanii fi warra aboo qabu jedhamanitti. Maal jechuudha kana jechuun warra bantii waaqaa keessaa gooftummaa qabanii fi aboo qaban jedhee wanti Phaawulos iddoo kanatti ibsaa jiru eenyu isaan kan jedhu jechuudha. Eenyuttidha waldaan kiristaanaa kan isheen ogummaa waaqayyoo isa dachaa baay'ee qabu kana kan isheen akka beeksiftu waaqayyoo godhe kun eenyu isaan kan jedhu jechuudha. Waa'ee kanaaf Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 11 irratti wanti Phaawulos lafa kaa'eeru jira. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 11 irratti nuyi haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan waaqayyoo guutummaatti daddarga jedhee booddee nuyi namoota foon uffatan wajjin wal'aansoo wal qabna miti garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan maccaa fuurotan minaa warra bantii waaqaa keessa jiraatanii wajjin wal'aansoo wal qabna jedhanna. Wanti Phaawulos waldaan kiristaanaa ogummaa waaqayyoo isa dachaa baay'ee qabu kana bara kanatti warra bantii waaqaa keessaa gooftummaa qabaniif warra aboo qabutti jedhamanitti iyyuu akka beeksifamuuf kan jedhu egaa ergaa misiraachoo kana ergaa fayyina dhala namaa sanuu Yihuudootaa fi Ormoota otoo hin jedhin dhiiraa fi durba otoo hin jedhin garbaa fi birmaduu otoo hin jedhin nama hunduma kan of keessatti qabatu karaa Kiristoos dhoksaan inni baroota darbe sun fiixaan bahuusaa waldaan kiristaanaa gaafa itti amantee beeksistu jechuudha. Kun maal godhaa kan jedhu akka isin hubattan barbaada. Kun maal godha kan jedhuufi gaafa waldaan kiristaanaa dhugaa waaqayyo itti kenne kana keessa jiraattu gaafa keessa deddeebitu seexanni karoorri waaqayyo akka inni fiixaan bahee ni arga jechuudha. Ni hubata jechuudha. Seexanni badisni isaa akka itti dhiyaate ni hubata ni beeka jechuudha. Isinii galee wanti waaqayyo yaadee qopheesse baroota darbe keessa yaadee qopheesse hundumtu gara fiixaan bahumsaatti dhufaa akka inni jiru hin hubata jechuudha. Malee seexanatti lallabna jechuu miti. Karaa kan biraa nuti seexanatti yookiin hafuuraamaatti lallabna jechuu miti. Waldaan kiristaanaa hafuurota mootatti lallabdi qalbii jijjiirratu hafuuramoonni jechuu miti kun. Kan inni jechaa jiru garuu gaafa nuti wangeela kana jireenyaan gaafa nuti argisiisnu Kiristoos nu keessa gaafa inni jiraatu waldaan kiristaanaa kaayyoo waaqayyoo gaafa fiixaan baastee argisiistu warri bantii waaqaa keessaa humna qabu jedhamanii sodaataman kun jedha hafuurri hamaan jechuudha yookiin immoo seexanni inni samiirraa kufe darbatame sun wanti inni hubatu maa inni xumurri isaa akka jala gahe hubata jechuudha. Inni galee kaayyoo waaqayyoo akka raawwatame hubata jechuudha. Waldaan kiristaanaa kana akka isheen proclaim gootudha.
wanti Waaqayyo waldaa kiristaanaa affeereef waameef qopheesseef jechuudha. Egaa lakkoofsa 11 kaasee hanga 13 kan jiru nan dubbisa. Waaqayyo akka bara durii karaa Kiristoos Yesuus gooftaa keenya yaadee qopheessetti akeeka isaa fiixaan baaseera. Fiixaan baaseera. Raawwateera. Argitanii? Raawwateera. Wanti tokkollee wanti Waaqayyo duraan karoorse wanti otoo hin raawwatiin hafe tokkoyyuu hin jiru. Maqaan Waaqayyo kan galateeffamee ta'u. Akkaataa Waaqayyo qopheessetti raawwatamaa jira. Nama ajaa'ibu. Macaafni qulqulluu waan kana sirriitti dubbatame ture. Galaatee boqonnaa 4 lakkoofsa 4 yoo dubbistan barri murameef sun yeroo guututti Waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti ergee kan jedhu. Barri murameef sun yeroo guututti. Kana jechuun Waaqayyo karoora duraan dursee qopheesse karaa akkaataa qopheessetti raawwate jechuudha. Yeroo darbe Luqaas keessattis akkuma ilaalle Kiristoos lallaba isaa yeroo jalqabu barichi raawwatameera jechuutiin jalqabe. Kana jechuun kalaanderiin fayyina dhala namaaf jecha Waaqayyo baroota dura qopheessetu jira jechuudha. Efesoon kana yeroo laallus Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 9 yeroo laallus barri murame yeroo guututti jedha. Kana jechuun Waaqayyo dhala namaa fayyisuudhaaf karoora bara dura uumamuu biyya lafaa dura qopheesse qaba. Wanti hundumtuu garuu akkaataa chronological orderii ta'een Waaqayyo akka qopheesse hundumatti raawwatamaa jira jechuudha. Wanti hafe tokko illee hin jiru. Lakkoofsi 11 kanaafiyyuu Waaqayyo akka bara durii karaa Kiristoos Yesuus gooftaa keenya yaadee qopheessetti akeeka isaa fiixaan baaseera. Yesuus fannoo irratti gaafa ol ba'e yaadatta. Fiixaan baheera jedhe. Fiixaan baheera. Wanti sin ajaa'ibu Kiristoos yeroo wantoota hojjetu hundumaa mee macaafa qulqulluu keessa deemaati ilaala. Aktii hundumaa inni raawwatu irratti maaltu jira? Waa'ee isaatiif wanti barreeffame akka raawwatamuuf. Waa'ee isaatiif wanti barreeffame akka raawwatamuuf. Waa'ee isaatiif wanti barreeffame akka raawwatamuuf kan jedhu argitu jechuudha. Kana jechuun wanti Kiristoos gara biyya lafaa dhufee hojjete hundumti isaa duraan durseetu karoora irra jira jechuudha. Waaqayyo akka duraan dursee qopheesse kanatti fiixaan baase. Waan tokko isinitti hima asumaan jechuudha. Ani Waaqayyoon guddisee nan galateeffadha waa'ee abdii kanaaf. Innis maa inni jireenya koo keessatti tarkaanfiin tokko karoora Waaqayyootiin ala raawwatamu tokkollee akka hin jirre jechuudha. Waaqayyo waa hunduma waa'ee koo duraan dursee waan karoorse akka qabu as keessaatiin hubadha jechuudha. Maqaa Waaqayyoo galateeffamu. Lakkoofsa 12 irratti nuyi Kiristoositti amanuudhaan karaa isaa amanannee dhiyaachuudhaaf ija jabina qabna jedha. Waa'ee ija jabinaa kana. Ija jabina qabna jedha. Karaa isaa. Kiristoositti amanuudhaan ija jabina qabna. Yoo gara keenya dhufne garuu karaa keenya ija jabina hin qabnu. Sababni isaa maaliif? Cubbuun ija jabina namarraa fuudha. Amala cubbuu keessaa tokko ija jabina namaa balleessa cubbuun. Cubbuun ija jabina isin hirkaa fuudha. Addaamii fi Hewaan gaafa cubbuu hojjetan wanti isaan ta'an baala ofitti hidhatuu jalqaban, wal dhokachuu jalqabani, Waaqayyoon dhokachuu jalqaban. Kana jechuun amala cubbuu keessaa tokko maal godha jechuudha. Ija nama laaffisa. Ija nama laaffisa. Cubbuun. Gaafa Qaayil Abeeliin ajjeese amalli Waaqayyo isarratti argee itti dubbate maanni otoo waan gaarii hojjette itti ta'e boquu gadi hin buuftu turte kan jedhu. Cubbuun boquu namaa gadi qaba. Ija jabinni hin jiru cubbuu hojjetanii. Nama hate tokko sirriitti nama hate tokko namoota keessatti adda baasuun otoo barbaadame namoonni saayikooloojii namaa dubbisan akkasumatti fuula isaa ilaalanii nama hate tokko bira ga'uun hin danda'amu. Ni galee? Sababni isaa maaliif? Cubbuun ija nama laaffisa waan ta'eef jechuudha. Garuu iddoon kun lakkoofsi 12 maalidha kan inni hojjechaa jiru?
Nuyi Kiristoositti amanuudhaan karaa isaa amanannee dhiyaachuudhaaf ija jabina qabna kan jedhu. Ija jabina guutuu qabna kan jedhu. Sanuu eenyu dura dhiyaachuudhaaf? Sanuu nama gurguddoota biyya lafaarra miti barre namni namadha. Namni hunduu cubbamaadha. Wanti inni dhiyaachuudhaaf ija jabina qabna jedhu garuu Ibroota boqonnaa 4 akkasiin baastan hin barbaadu. Ibroota boqonnaa 4 keessatti Phaawulos maal jedha? Lakkoofsa 16 irratti. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 16 irratti yeroo barbaachisetti akka nu gargaaraniif araara isaa fudhachuudhaaf ayyaana isaas argachuudhaaf kottaa jedha. Ija jabinaan gara teessoo Waaqayyoo isa ayyaanaan guutuutti dhiyaanna jedha. Kottaa ija jabinaan gara eessaatti dhiyaanna? Gara teessoo Waaqayyootti isa ayyaanaan guutuutti dhiyaanna jedha. Ija jabina kana eessaa arganne jechuudha. Ija jabina isa eenyu bira dhiyaachuu? Ija jabina isaa teessoo Waaqayyoo duratti dhiyaachuu eenyu bira arganne? Waaqayyo bira arganne jechuudha. Karaa Kiristoos. Sababni isaa maaliif? Waaqayyo gaafa nuti Kiristoosiin daannee gaafa nuti isa bira dhaqnu jechuudha. Maqaa Kiristoosiin karaa Kiristoosiin yeroo isa bira dhaqnu jallina keenya, cubbuu keenya akkasuma immoo irra daddarbaa keenya osoo hin taane eenyummaa keenya isa dadhabaa kana osoo hin taane kan inni ilaalu Yesuus isa qajeelummaa keenya ta'e isa mudaa tokkollee hin qabne nuuf ilaala jechuudha. So namni yoo gara ofii keenyaa ilaalle wayyoo jechuu qofatu jira malee namni of ilaalee fuula Waaqayyoo dura dhaabbachuu hin danda'u. Kiristoos namni qabate garuu Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsi 6 ni yaadattu jedhee mayyaadha. Waaqayyo isaa wajjin du'aa nu kaase, isaa wajjin gara bantii Waaqaatti ol nu geesse, isaa wajjin nu teessises bantii Waaqaa keessa kan jedhu. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Argitanii? So kanaafiyyuu ergaa guyyaa har'aa keessatti ilaalaa jirru keessatti walumaa galatti Phaawulos ani nama xinnaadha garuu ergama Waaqayyo natti kenne ergama isa badhaadhummaa Kiristoosiin guutuu ta'e kanan lallabaa utuu jedhuuti. Okay, sorry. Wanti warri saba Waaqayyoo hin taane, warri saba Waaqayyoo hin ta'in, warri Oromoota turan, amma garuu abdii guutuu duraan warri Oromoonni kun gara mana qulqullummaa Israa'elitti dhiyaachuu hin dandahani. Waaqeffannaa Israa'el keessatti qooda fudhachuu hin dandahani. Seerri isaan dhorku jira. Kiristoos nagaan keenya garuu keenyan diinummaa kana hundumaa diigeeti. Amma warri Oromoonni jechaa jira. Warri Oromoonni, warri Efesoon aniif isinis jechuudha. Nutis Oromoota ture hiddi dhiigaa gaafa lakkaa'amu. Kanaafuu nuti maal qabna jechuudha? Ija jabina isanuu teessoo Waaqayyoo duratti dhiyaachuu qabna jechuudha karaa Kiristoos. Maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. An xumureera. Paaster waan itti nu dabaltan qabdu yoo ta'e itti nuuf dabala yaada bal'aa itti nu dabaltu jedhee abdii qaba. Eebbifamii Tolasaa Waaqayyo si eebbisu wanta bal'aan itti dabalu maalan qaba itti wanta bal'aa kaafteetta. Boqonnaa 3 Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 7-13tti kan jiru wanta bal'aa achirra jirudha kan kaafte tokko tokkoon itti adeemtee kaafteetta. Tarii xinnoo ishee akka xiyyeeffannaatti kenninu kanan barbaadu maa inni Phaawulos kutaa kana yeroo barreessu maaliif kana barreessuun isa barbaachise? An hundumaarraa qulqulloota warraa Efesoon jiran sana wajjin ofiisaa wal bira qabee warraas jiran kana hundumaarraa xinnaadha yeroo jedhu. Iddoo kan biraatti immoo warra cubbamoota keessaa ani isa hangafa yeroo jedhu. Maaliifidha sana gochuu kan inni barbaade? Isa kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha.
akka ammaatti akka itti ilaallaa dhufnetti akkaataa sabni Yihuudootaa warra Oromootaa itti ilaalan ilaalcha isaan qabaniif ilaalaa dhufneerra sun dogoggora akka inni qabu rakkoo akka inni qabu karaa Kiristoos Yesuusiin keenyan diinummaa sun diigameetu amma Oromaa yookiin immoo fira maatiidha alagaadha kan jedhamu akka hin jirre wangeelatti kan amane hundumtu maatii tokko ta'uusaa. Kanaafiyyuu ija maaliitiin of ilaalaa jedhe ija kanaatiin of ilaalaa jedheetu warra Oromootaattis warra Yihuudootaattis yeroo inni dubbatu argineeti kan nuyi dhufne jechuudha. Asirra ga'e immoo gaaffii inni gaafatumaa inni gara ofiisaatii yeroo ilaalu immoo maaltu itti dhaga'ama Phaawulosiin isa jedhudha jechuudha. Akkuma argitan wantoota gurguddaa qabxii gurguddaa kaaseeti kan inni dhufe. Wangeela fayyinaa kanaa barsiisuutti itti hidhamuusaa lakkoofsa tokkorraa kaasee kaleessa akkuma ilaalle itti hidhamuusaa, itti miidhamuusaa, gatii itti baasuusaa, aarsaa itti kaffaluusaa kana hundumaa himaa dhufeetu yeroon akkas jedhu immoo jechaa jira jechuudha. Ani isin caalaan qulqulluudhaa, isin caalaa beekaadhaa, isin caalaan waaqayyootti dhiyoo jira. Gara samiittan ol ba'ee isinirraa ol fagaadheen jira. Baallee baasee isinirraa fagaadhee deemeen jira. Isintu cubbamootaayuun kana isinitti himaa jira. Isintu gaddeebiyootaayuun kana isin barsiisaa jira. Barumsi kun ani ofii kooti fixee quufeerraa hafee angiraajuweet godheeni isiniin isin barsiisaa jira. Miti kan inni jechaa jiru jechuudha. Akkasittiin miti kan inni dubbata. Ani jedheen yeroon kan isinitti himu ofii koo of tuuluudhaaf miti. Dhoksaa kanatu naaf galeedhe, iccita kanatu naaf gale jedheen iccita fayyinaa waa'ee dhoksaa isa barroota dura ture. Uumamuu biyya lafaatiin dura isa ture kana yeroo gadi baasee namootatti mul'isu, yeroo gadi baasee namootatti himu. Ani isinirra guddaadha jechaan jiru. Kanaaf waa'ee ofii kooti isinitti himu yoo ta'e, ani hunduma keessanirra maalidha jedhee xinnaadhaan jedhee. Hunduma keessanirra ani gaddeebi'aadha. Inni kun wanta jala murree darbuu nurra jirutu jira. Keessumaa warri tajaajiltootaa. Warri carraa argannee, warri waamichi waaqayyoo nu qaqqabee, balbala isaa waaqayyoo nuuf banee, nu amanee tajaajila nutti kenne. Dhugumaan isiniin jedha. Akka guddina waaqayyoof, akka qulqullummaa waaqayyoof, akka xinneenya keenyaaf, akka dadhabina keenyaatiif, akka hanqina qabnuutii fi namnumti ulaagaa tajaajilaatiif madaalu tokko illee hin jiru. Namumti ulaagaa tajaajilaatiif madaalu. Ilaa namumti ilaa akkas jedha waaqayyoo jedhee kitaaba qulqulluu keessaa saaqee namaa dubbisuudhaaf malu namni tokko illee hin jiru. Anaanis tola isaas dabalate jechuudha. Isiniinis dabalate warra dana keessa jirtan. Dhaga'amaan jiru sagaleen koo. Tola isa dhaga'amaan jiru. Anatti sirriitti natti dhaga'amaa jira. Okay. Maartaan yookiin baatii adeebitu sagaleetu jeeqaa irra jirti waan ta'eef. Eebbifamaa hayyee. Kanaaf ofii keenya immoo ilaallu waan ittiin of tuullu miti obboloota ko. Waan ittiin of tuullu miti. Dhoksaan waaqayyo nutti mul'ise. Dhoksaan waaqayyo nu argisiise. Dhoksaan waaqayyo nu barsiise. Nuyi akka ittiin of tuulluuf miti. Ofii keenya namootatti akka mul'ifnuuf miti. Anatu caalaa, anatu beekaa, anatu qulqulluudha. Akka jennuuf miti. Waaqayyotu beekaa, waaqayyotu guddaadha, waaqayyotu caalaa, waaqayyotu qulqulluudha, waaqayyotu mootiidha.
Waaqayyotu waaqa isa hundumaa oliiti. Waaqayyotu kana hundumaa godhe. Waaqayyotu kana hundumaa mul'ise. Waaqayyotu fayyina nuuf kenne. Waaqayyotu ilma isaa tokkicha nuuf kenne. Ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoostu waa'ee keenyaaf jedhee du'e. Isatu waa'ee keenyaaf fannifame. Isa mul'isuudha. Isa ol qabuudha hojiin keenya. Hojiin keenya isa ol qabuudha. Tajaajiltoota bara har'aa kanaa wajjiniin gonkumaa waan wajjiniin deemu miti kun. Tajaajila bara kanaa wajjin tajaajiltoota bara kanaa wajjiniin hin deemu ergaan kun. Phaawulos inni hojii guddaa amma kanaa hojjete. Phaawulos inni hanga samii sadaffaa argutti mul'ata Waaqayyoo fudhate. Phaawulos inni wangeela waliin ga'uudhaaf marsaa 3 boqonnaa malee inni deeme. Inni wangeelaa fedhee hidhame, inni wangeelaa fedhee aarsaa ta'e. Gara ofii isaatii yeroo ilaalu ani hunduma keessan caalaa gad deebi'aadha jedha galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ani hunduma keessan caalaa xinnaadha. Gara koon ilaalinaa gara Waaqayyoo ilaalaa. Haasofnu Yohaannisiin hin yaadattu. Yohaannis yeroo raanuu dubbisi tolasaa. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irraa. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 28 irraa nu dubbisi. Okay. Ani Kiristoos miti, garuu fuula isaa duraan ergame malee jedhee akkan dubbadhe isin ofii keessanii dhugaanaaf baatu jedhe. Ani eenyuun miti jedhee? Ani Kiristoos miti. Ani Kiristoos miti garuu fuula isaa dura kanan ergamedha. Karaa qulleessuuf kanan ergame. Daandiin irra deemu qopheessuudhaaf kanan ergame. Malee an Kiristoos miti ofii kooti. An ofii kooti Kiristoos miti. Bara itti har'a namni ani Waaqayyoodha jechuu ga'eera. Bara itti namni ani Kiristoosidha jechuu ga'eerradha. Amma kan nuyi jirru jechuudha. Ani Waaqayyoodha. Sadarkaa jedhamurraa sa'aatiitti namni ga'eedha al tokko naa qabi tolasaa. Okay. Dhiifamaa. Rakkoon qophaa'e. Sagaleen koo jiraata tolasaa? Eeyyeen jira. Dhiifama gidduutti keessummaa dhufee balbala dadha'e. Rakkoon qophaa'e. Kanaaf barri kun yeroo ilaallu tajaajiltoota bara har'aa wajjiniin ergaan Phaawulos kana waan hubatan natti hin fakkaatu. Dhuguma Waaqayyoo ofiisaatti mul'isee, dhuguma Waaqayyoo isaan barsiisee, hubannaa wangeelaa isaaniif kennee, waamichaaf tajaajila qullaatti isaan waamee, waltajjii gurguddaa irra isaan dhaabee, dinqii adda addaa Waaqayyo ittiin hojjechuu danda'a tajaajiltootaan. Ammuma Waaqayyotti dhiyaachaa deeman garuu guddinni Waaqayyoo ammuma isaanitti mul'ataa deemu. Ammuma kanammoo xinneenyi isaaniitti mul'ataadha kan inni deemuu qabu. Waaqayyo guddaa ta'uun isaa manuu galetti dhiyaanne. Kanaafidha Isaayaas boqonnaa 5 keessatti tola isaan kanatti nuuf dubbifte ani maalan argeedhe? Iji koo Waaqayyoon argeera waan ta'eef ani amma maalidha jedhe? Anaaf wayyoo. Waaqayyoon gaafa arge, Waaqayyo gaafa ofiisaa itti mul'ise, gaafa Waaqayyo afaan isaatiin isatti kallattiidhaan dubbate anaaf wayyoo jedhe. Anaaf wayyoo. Abbaan mana Maanu'aas yoo ilaaltanii, abbaan Saamsooniin yoo ilaaltanii, gaafa ergamaan Waaqayyo dhaqee itti dubbate,
iji keenya waaqayyoon argeera waan ta'eef bakka kana booda jiraachuu hin dandeenyu du'uu keenya jiraachuu hin dandeenyu. Waaqayyo guddaadha obboloota ko. Amma iccitiin waaqayyoo dhoksaan waaqayyoo namni galeef of hin tuulu. Namni icciti wangeelaa galeef gad of deebisaa deema malee ol of tuulaa hin deemu. Achuma Maatiyos boqonnaa 3 lafa manuu dubbifte 29 irra darbee 30 nuuf dubbisi. Okay. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 30. Okay. Inni sun guddachaa adeemuun hin ta'aaf ani garuu xinnaachaa adeemuun anaaf hin ta'a jedhe. Ameen. Inni maal ta'a adeemuu qaba? Inni guddachaa adeemuun. Ani immoo maal ta'a adeemuun naaf ta'a? Xinnaachaa adeemuun anaaf hin ta'a. Yohaannis gaafa waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin dubbatu ati Kiristoos jedhanii gaafa isa gaafatan deebiinsa ani Kiristoos miti isa duran karaa qulleessuuf ergameedha. Ani kan biraa miti kophee miila isaatii gad jedhee hidhuun nama naaf malu miti jedhe. Inni guddaadha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Obboloota koo waaqayyo guddaadha. Obboloota koo waaqayyo guddaadha. Amma nuyi yaannu ol guddaadha. Gaafa immoo itti dhiyaachaa deemnu caalaatti guddaa ta'uun isaa nu gala. Waan tokko isinitti himuun barbaada. Waan tajaajiltoonni bara har'aa hubachuu dadhabnee nu rakkisu inni guddaan tokko yoo jiraate Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 13 dhattanii yeroo dubbiftani isin ifa biyya lafaati jedha. Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 14 irratti. Isin ifa biyya lafaati. Okay. Ifa biyya lafaa. Waa'ee ifaa akkasii yaaddanan barbaada. Ifa yoo yaaddanii hojiin ifaa maa inni yoo jettanii namni halluu ifaa natti himu jiraa? Ifni maal akka fakkaatu? Diimaadha, adiidha, gurraacha jettanii namni himuu dandeessan jiraa ifa? Hin jiru. Ifni halluun qabu halluun ifaa kana jedhanii himuun hin danda'amu. Lafa ifni hin jirretti garuu waa adda baasuun hin danda'amu. Adiinis, diimaanis, gurraachis, magariisis hundumti isaayyuu gurraachadha kan inni ta'u. Lafa ifni hin jirretti. Ifa maaliifidha halluu isaa himuu kan nu hin dandeenyeef hojiin ifaa agarsiisuudha malee mul'achuu miti. Kan akka hubannuuf waaqayyoon waa gargaaru. Hojiin ifaa agarsiisuudha mul'isuudha malee mul'achuu miti ofiisaatii. Namoonni waltajjii adda addaa qabannu tajaajila adda addaa irratti baanu carraan nuuf kennamee sagalee waaqayyoo qabannee maqaa waaqayyoo waamaa namoonni waltajjiitti ol ba'uuf carraa argannu yoo jiraanne obboloota koo ifa biyya lafaa ta'uu keenya irraanfachuun nurra hin jiraatu. Ifa biyya lafaa. Warra Kiristoosiin mul'isan, warra waaqayyoon ol qabanii mul'isan, warra ofii isaanii dhookatanii waaqayyoon ol qaban, warra ofii gad jedhanii waaqayyoon ol qaban, warra ofii xinnaatanii waaqayyoon guddisan. Phaawulos dhugaama dubbachuudhaaf yoo ta'e safartuu kamiiniyyuu anaaf isinirra cubbama anaaf isinirra gad deebi'aa ta'e miti. Nama hojii guddaa hojjetedha akka wangeelaatti. Inni garuu anaaf isinii wajjiniin of bira wal qabee ani isinirran beeka, isinirran tajaajila, ani isinirran mul'ata argan, isinirran beekaadhaan, isinirra ogeessa. Waa ittiin koor waan baay'ee akka qabu dubbateera Phaawulos. Of jajuudhaaf yoo ta'e waan ani ittiin of jaju waan baay'ee hin qabaayedha. Haa ta'u malee Kiristoosiif jedhee isaan kana hundumaa akka waa hin baafnetti isaan lakkaa'eera. Awwaanan beeku waan tokko duwwaadha jedhe. Ani hunduma keessan caalaa xinnaadha. Kanaafidha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isin keessaa guddaa ta'uu kan barbaadu maal akka godhu jedhe gad of deebisu jedhe. Guddaa ta'uu kan barbaadu isin keessaa ofiisaa gad of deebisu. Tajaajilaan Waaqatti dhiyaate tajaajilaan iccitii waaqayyoo bare dhoksaa waaqayyoo bare wangeelli isaaf ife obboloota koo gad of deebisa. Hin mul'atu mul'isa. Hin argamu argisiisa. Ofirra dabarsee ilaa hoolaa waaqayyoo jedhee gamatti argisiisa. Isa fannoo irra jiru argisiisa. Isa fannoo irratti ol ba'e isa du'ee du'amoo eekee argisiisa. Kanaaf hin tajaajiltoota bara har'aa wajjiniin hin deemu ergaan kun kanan isiniin jedheef kanaafidha. Iddoo tokko tajaajilaaf dhaqeen ture yeroo tokko
naannoo Booranaa keessa yeroo jalqabaatiif wangeela amananii wangeela fudhatanii naanan tajaajiluudhaaf deeme. Tajaajiluuf deeme jennaan magaalaa tokko keessaa addaraasha mootummaa kireeffatanii nu waamanii gaafa dhaqee achi ga'ee jedhu warri mootummaa yaada jijjiirrataniitu addaraasha mootummaa amantiif hin kireessinu jedhanii nu didani. Gaafa achi ga'u siree lafa siree naa qaban natti argisanii dhaqee siree qodaa kaadhee gaafadhu rakkoo nu mudateera maali har'a jedhanii har'a nu didanii. Maal wayyaree kan biraan hin jiru iyyaafadhaa barbaadaa hin jiru gaafanne dhabne manni namaa hin jiru amantoota hin qabnu achi. Okay, manni keessan jedheen namicha isa karaasaa deemaa jirruuni. Manni keessan namanni koo laga ce'anii fagoodha naan jedhe. Laga ce'anii deemaa fagoodha manni koo jedhe. Okay, anamma tajaajilaafan dhufe tun tajaajilin hin galuun jedheen. Nageessi mana keenya jedheen. Jennaan mana koottoo sin geessu naan jedhe. Isa duwwaadha kan hin beeku. Kana wajjiniin kontaaktii qabu isadha kan hin waame haala mijeesse isadha. Mana keetti nu geessu manuma keettan dhaqee waaqayyoon tajaajilee lallabee galaatiin jedheen. Mana koottoo sin geessu jedhe. Maaliif hin fagaata. Namni achi dhufu hin jiru. Eenyuyyuu dhufu wariisu hangaruu hin lallabin hin galu. Ituni dhugaan bahin hin galu. Hojii kanaaf ergamee dhufe waan ta'eef. Na dide. Achi dargaggoota nama lama nama sadii tajaajiliin dhaabata. Jara nama nasaa beektu edeen gaafadde. Jara nama nasaa beektu ennaan beenna naan jedhan nageessitu ennaan naan jedhani. Ituma inni dhaabadduun hoteela koo cufadheeni kitaaba qulqulluu fudhadheen beenaa gaa nageessaa inni addana tura asumatti na eegatee edeen bahee sokkee jechuudha bira darbe. Humnumaan mana isaa dhaqaa jechuudha. Innaa akkuma jedhame magaalaa keessaa bahee laga ceenee tabbasii ol qabannee gaafa deemuu jalqabnu fagoodhaa nama fiiguun arge. Nama fagoodhaa fiiguu argeeni karaa kan biraa kutee fiigaa jiraayyuun isa ta'uu danda'a qoyaa xinnoo ishee mana isaa waan sirreeffatu qabataa jedhee gaaddisa teenyee eeguu jalqabne. Xinnoo ishee turree dhannee yorannu mana jira jechuudha. Dhannee ol seennee dubbifnee maal jennee gaafa wanneennu dhugaa isiniin jedha. Manni inni keessa jiraatu manuma tokkodhaa kutaama tokkittiidha. Manuma ishee giingoodhaan ijaaramtudha. Waan akka golgaa wayitiin kutanii sireenis achumadha. Haati manaa deessee jirti. Horiin achuma bultii bakki itti bilcheeffatan achumadha. Barcumtumti irra taa'an hin jiru. Isiniin jechuu hin danda'amu. Achii booda an seenee dubbisee nagaa gaafadheen manni keessi agasmara mijataan turree ijoolleen dargaggoonni nu duukaa dhufan jiru turanii gadi baanee mana jala waama arganne irra teenye achitti wangeela lallabuu jalqabe. Namoonni ollaa fagoo jiran achi as arganii namni walitti qabamuu arganii dhufanii taa'anii dhaggeeffachuutti ka'an. Guyyaa sadii tajaajileen gaafa inni deemuu fedhu dhumarratti abbaan manaa ka'ee dhaabatee boo'e. Mana koo kanan si fiduu hin barbaannee fi mana koo dhufuu kee jibbeetu hin taane mana kootu siif hin malu jedhe. Mana kootu siif hin malu. Ati tajaajilaa beekamaa akkasii taate Finfinnee irraa baatee dhuftee nama televezyiinii irra hojjetu, nama reediyoo irra hojjetu, nama miidiyaa irra yeroo dheeraa hojjetu, wangeelaa bal'inaan nama tajaajilu, tajaajilaa guddaa akkasii mana koo kanatti akkam godheen simadha. Manni koo singitu mana koo seenuun siif hin malu naan jedhe. Yeroo sana ittiin hime. Ani namoonni wajjiniin wangeela tajaajilu tajaajilamuu dhufna utuu hin taane tajaajiluudhaaf dhufna. Bakka filachuu dhufna utuu hin taane bakka isin argamtan dhufnee tajaajiluun dirqama keenya. Miilla nuu dhiquudhaaf akkasii miilla nuu dhiqtaniif dhufna utuu hin taane miilla isinii dhiqnee darbuudhaaf kan nuyi dhufnu. Nyaataaf dhugaatiidhaan akkasiin nu quubsitaniif utuu hin taane dubbii waaqayyoo sagalee waaqayyoodhaan isin quubsuudhaaf waan beeknu waan baranne waan Yesuus nu barsiise isiniif qooduufidha kan nuyi dhufnu. Kanaafiyyuu tajaajiltoonni yeroo gara keessan dhufan hin dhiphatinaa. Nuyi tajaajiltootadha. Akkuma maqaa isaatiitti tajaajiltootadha. Tajaajilaa jechuun tajaajilaadhumadha. Hiikkaa kan biraan qabu. Tajaajilamaa miti tajaajilaan tajaajilaadhumadha. Gad of deebisee gadi jedhee Kiristoosiin ol qabee tajaajiluufidha kan inni waamamne.
Iddoon sun har'a waldaan kiristiyaanaatti banamee waldaa guddaan ijaaramee iddoo sanatti namoonni waaqeffataa irra galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Utuun gaafa sana garuu dhoqqee akkasii keessa iddoo akkasii keessa dhaqanii tajaajiluun sirrii miti jedhee naan mijatu jedhee dhuguma akka wanni dhayyuun mijatu jedhee dhiisee utuun galeera ta'eeti har'a waldaan iddoo sana hin jiru. Obboloota koo isinitti hima icciti wangeelaa gad of deebisuudha. Namni dhuguma wangeelli galee fi xinnaa ta'uu isaati isaaf gala waaqayyo guddaa ta'uu isaa gaafa argu. Waaqayyo ammam qulqulluu akka ta'e gaafa hubatu ofii ammam xuraa akka ta'etu isaaf gala. Hubannaa waaqayyo ammam guddaa akka ta'e gaafa galee fi wallaalaa ammamii akka ta'etu isaaf gala. Ofin dhiibu qooman rukutatu laphee dhahatee anatti akkasii jiran jedhu tajaajilaa achi ba'e. Kanaaf Paawulos irraa hafuura kana argachuu akka dandeenyu gad of deebisuu akka dandeenyu waaqayyo nu haa gargaaru. Isuma kanatti dabaluun barbaada waaqayyo isin haa eebbisu tolasaa. Ani daqiiqaa 2 keessatti nambaa kilaasiin kennuun qaba wanta ta'eef eebbifamaa isin haa eebbisu. Paaster waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Waaqayyo ayyaana caalu isiniif haa baay'isu. Dhugaa dubbachuuf wanti isin amma itti nuuf dabaltan otoo hafeera ta'ee baay'ee nu gaabbisiisa ture. Dhugaa dubbachuuf wanta jireenya dhuunfaa ofiirraatii fakkeenyummaa wanti baratamu hedduu namatti tola dhugaa. Akka nuti of ilaallullee nu taasisa. Keessumaa bara xumuraa kana keessa yeroo jiraannutti jechuudha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Hafuura Paawulos ittiin gaggeeffamaa jiru kana nuti illee akka adda baafannee ittiin gaggeeffamnuufis immoo waaqayyo nu haa gargaaru hunduma keenya. Paaster waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Obboloonni hanga xumuraatti nu faana turtanii dubbii dhugaa kana dhaggeeffachaa turtan waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Yeroo keessan yeroo tokko waan balleessitan hin qabdanii sababni isaa waan bu'aa guddaadha kan isin buufattan jedhee ani amanu jechuudha. Waaqayyo keenya isa amma yoonaatti nu gaggeesseef galanni haa ta'u. Walumaa galatti Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 7 hanga 13 keessatti wanti nuti barannu kanadha jechuudha. Caalmaatti waa'ee ofii keenya akka nuti ilaallu akka ayyaana waaqayyootiin gaggeeffamuu akka dandeenyu dubbii kana keessa immoo ergaa dhugaa waaqayyoo iddoo kanaan nu barsiisuu barbaade hubannee akka deddeebinu waaqayyoo ayyaana caalu nuuf haa baay'isu. Hundi keessan eebbifamaa jechuun barbaada. Otoo sagantaa keenya kan guyyaa kanaa eegaan cufiin namni gaaffii qabu yoo jiraate gaaffii keessan fudhanneeti sana booddee mata duree kana ni cufne jechuudha. Obboleettii koo Ribqaa maayikii kee bantee jirta. Garuu ammoo sagaleen kee hin dhaga'amu yoo dubbachuuf ta'e. Okay. Gaaffiin hin jiru yoo ta'e waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Eebbifamaa warri gastiirra jirtanillee warri akkasuma immoo as jala teessanii dubbii waaqayyoo nu wajjin barachaa jirtanillee waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Paaster kadhata nuu gootanii otoo sagantaa keenya nu dhuftanii deemtanii hedduun jaaladha. Tarii yoo isiniif hin mijatu ta'e garuu rakkina hin qabu. Ariitiirra jirtu yoo ta'e rakkoo hin qabu. Paaster na dhageessaniitu? Okay. Rakkinni hin jiru. Namni fedhiitiin kadhannaa nuuf godhuu jiraate. Namni fedhii ofiitiin kadhannaa nuuf godhuu jiraate. Okay, lattuu nuuf kadhadhu. Okay, lattuu nuuf kadhadhu.